ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ Mootii keenya egaa mootummaan waan gochuu irra jiru amma tokko kaaftaniitu garuu eenyumaafiyyuu gaaffiin keenya inni itti aanu miidhaawwan qaqqabaniif deebiin mootummaan federaalaa fi Oromiyaa amma ammaatti gochaa jiru maal fakkaata? Dr. Dhaba yoggaan ilaalu yoomaayyuu jechuu hin danda'a. Gonkuun namni abbaan isaa jalaa du'e, namni haati isaa jalaa duute, namni obboleessi isaa jalaa du'e, namni qabeenya isaati irraa barbadaa'eetuma maneen amantaa ortodoksii keessatti rakkoo kana keessa irratti odoo jiru deebiin tokkoyyuu akka ammaatitti hin kennamneef. Naannoo Oromiyaa keessattis warreen harki isaanii keessa jiru waan ta'eef isaan qulqulleessuudhaaf isaan addaan baasanii gara heeratiif seeratti dhiyeessuudhaaf rakkoo guddaan isaan mudachuu danda'a. Inni tokko ta'uu danda'a. Garuuyyuu namni manni isaa jalaa gubate, namni qabeenyi isaa jalaa barbadaa'e, namni abbaa fi haati isaa gudeeddame, miidhame, du'e, wareeggame, rakkoo tokko malee mana isaa keessatti dhaabbachaa odoo jiru, hojjechaa odoo jiru, gibira kaffalaa odoo jiru, manni isaa jalaa gubatee qabeenya isaa odoo hin fudhatin lubbuu isaa qofa fudhatee ijoollee isaa wajjiniin manneen bataskaana Itoophiyaa Ortodoksii taate keessatti gadi naanna'ee jiru kuni yeroon ammaa kuni yeroo koronaan haaluma addaatiin biyya keenya keessatti guyyaadhaa guyyaatti yeroodhaa yerootti sekandiidha gara sekandiitiin qabamaa namni itti dhufee. Uummanni manaa ba'e kun mana amantaa keessatti addaaraashota maneen sanbataa keessatti barandaa mana amantaa keessatti naanna'ee jira. Dhibee adda addaati irratti miidhamaa jira. Saaxila ba'aa jira. Yeroo kana mootummaan maal gochuu qabaa? Maal yaaduu qabaa? Duraan dursee akka mootummaa naannoo Oromiyaatti uummata naannoo Oromiyaa keessa jiru isa kamiyyuu akka nageenya hin jiru gochuun dirqama mootummaa naannoo Oromooti. Dirqama kun haga gibira kaffalanitti, haga naannoo san keessa jiraatanitti mirgi jiraachuu isaanii eeggamuufi qaba. Duraan dursee inni lammaffaan kun hin taane badiin adda addaa irra ga'ee jira. Uummanni keenya saamamee jira. Uummanni keenya sammuun isaa cabee jira. Uummanni keenya ibiddaan gubatee jira. Fannifamee jira. Qalamee jira. Badiin adda addaa lubbuu isaatirra ga'ee jira. Isa kanarraa kan hafe jiruudhaan jiraachuudhaaf mana amantaa keessatti amma waliin maramee irrasii roobni gadi itti bu'aa. Irranaa qorrii fi bishaan as gadi itti naannaa. Irrasii roobni itti roobu suni qorra fidatee dhufaa. Irranaa immoo lafaa immoo burqaan itti burqaa. Yeroo gannaati keessattuu baran immoo ganni hammaatee jira. Uummanni kun akkamitti danda'a? Mootummaan naannoo Oromiyaa keessa jiru uummata kana akkamitti bilisa baasuu danda'a? Akkamitti gargaaruu danda'a? Weennu dirqamaa wajjiniin hatattamaan uummata kana ijaaruu danda'a. Ijaaruu qaba. Uummanni kun rakkoo guddaarra jira. Inni lammaffaan mootummaan federaalawaa uummanni kun saaxilaa baheera. Qabeenya isaatirraa gargar bahee abbaa fi haadha isaa dhabee ajjeeffamee saammamee qabeenyi isaa gubatee sammuun isaa cabee jira. Amma immoo lubbuun isaa cabee akka dhibee biyyaa hin taane, akka biyya hin gubne, akka biyya hin barbadeessine tokkoffaan qabeenyi isaa akka deebi'ee ijaaramu. Mootummaan karoorfatee uummanni kun badiin isaa hagam jedhee badii uummata keenyarra ga'e koree adda addaa gadi dhaabuudhaan badiin hagamii hagamtu badee hagamtu hagamiif
kaffalamuu qaba. Eenyutu maal dhabe kan jedhu san addaan baasuu qaba. Inni lammaffaan badii kanaaf immoo kaffaltii badii kanaa kaffaluu qaba jechuudha. Inni sadaffaan mootummaan irras jiru mootummaan biyyoolessaa fi mootummaan naannoo waliin ta'uudhaan mootummaa federaalaa fi mootummaan naannoo tokko ta'uudhaan warreen badii kana hojjetan seeraa fi heeratti dhiyeessaa jiru. Inni kun gahaa miti. Boru akka hin uumamne, boru akka kun hin dhufne hin beeknu agas. Uummanni kun abdii hin qabu. Har'as doorsisni irra gahaa jira. Har'as mana isaa dhiisaa bahaa jira. Har'as badiin adda addaa irra gahaa jira. Har'as biyya alaa taa'anii isaan mana o'aa keessa isaan hoggaa o'e mana isaanii qorrisiisaa, hoggaa qorre mana isaanii o'isiisaa, jiruu gaarii jiraachaa, kaffaltii gaarii argachaa jiran garuuyyuu uummata keenya irratti badii lallaban ni jiru. Garuuyyuu biyya san keessa ta'anii har'as warreen karaa cufan, har'as warreen konkolaataa dhaaban, har'as warra badii kaleessa san itti fufanii adeemuuf godhan kana mootummaan akka mootummaatti seeratti dhiyeesse badii isaan hojjetan kanaaf kaffaltii akka kaffalan wanta wal madaalu gochuu qaba. Nama ajjeese namni har'as bashannanuu hin danda'u. Ummata saamee mi'a ummata irraa saamee gabayaa irratti gadi baasee magaaleen adda addaa keessatti gurgurachuu hin danda'u. Mirga hin qabu. Kuni seera fi heeraan gaafatamuu qaba. Inni sadaffaan warreen badiin irra ga'e kana hatattamaan gargaarsa hatattamaa keessattuu warreen daa'immanii fi warreen dubartoota wanta isaan barbaachisu dhiyeessuu ni qaba. Dirqama mootummaati kun. Ummanni kun ummata naannoo san keessa jiru. Ummanni kun amantaa isaatiin qofa gudeeddamee, amantaa isaatiin qofa ajjeeffamee, amantaa isaatiin qofa qalamee, amantaa isaatiin qofa fannifamee, amantaa isaatiin qofa badiin irra ga'e. Waan kanaatiin mootummaan immoo hundumaaf kan dhaabbate. Mootummaan akka abbaati. Musliimas haa ta'u, Ortodoksii, Protestaantis haa ta'u, Kaatolikii, ummata Itoophiyaa haga ta'ee fi haga ummata Itoophiyummaa isaatiin amanu ta'etti nageenya isaa eegsisuun dirqama mootummaati. Mootummaan dirqama kana haalaan xinxaalee of keessa irree warreen badii hojjetan kana badii godhan kana itti xinxaalee gadi baasaa jira. Isa kana haala gaariitiin itti fufuu qaba. Shaggaadha jenna. Wanti amma hojjetame kun wanna yaraa miti. Isaaf ni galatooffanna. Garuu amma gahii miti kun. Wanna gahaa miti. Waan kanaatiif seeratti dhiyeessuun itti fufuu qaba. Isaanumti irra jedhanii jiru. Isa kana mootummaarraa eegna jechuudha. Haga dhumaatitti wanneen jedhu mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaa federaalawaa qofaarraa odoo hin ta'in warreen musliimaa obboleewwan keenya irree wanna eegnu tokko qaba. Yaada kana yoo kan deeggaran ta'ani ifumaan ifatti ba'anii nutti haa himan. Yoo hin taane yaadni kun yaada isaanii yoo hin taane abaaruu qaban gadi ba'anii. Mootummaa qofaa miti. Warreen amantaa musliimatiin ijaarramanii amantaa ortodoksii amanuu isaaniitiin obboleewwan keenya, haadhollii keenya, daa'imman keenya qalanii gudeedanii fannisanii morma irraa muranii badii adda addaa godhan kana ummata musliimaa wajjiniin dhaabbachuu akka hin dandeenye, yaadni kun yaada musliimaa akka hin taane, yaadni kun yaada musliimaa ta'uun isaa fi ta'uu dhiisuun isaa kan beeknu yoo gadi ba'anii abaaran qofaadha. Yoo gadi ba'anii hin abaarre isaan wajjin dhaabbatan jechuudha. Isaan harkaan wajjin waliin qaban jechuudha. Har'a Ortodoksii irra ga'ee jarreen kun akka Sooriyaatitti, jarreen kun akka Liibiyaatitti, jarreen kun akka Yemenitti, borus immoo musliima irra ga'uun isaanii wanna hin hafneedha. Akka Sumaaleetitti. Waan kanaatiif badiin kun keenya miti yoo jedhan abbootiin gadaa, abbootiin amantaa adda addaa keessattuu abbootiin musliimaa gadi ba'anii badiin kun mootummaadhaan qofaa miti kan dhaabbachuu qabu. Ijoollee isaanii gorsuudhaan, ijoollee isaanii badii kanarraa akka gargar ba'an gochuudhaan, ijoollee isaanii dhorkuudhaan, abaaruudhaan badiin kun badii Itoophiyummaati miti. Badii ummata Oromooti irratti gahuu miti.
badii amantaa ortodoksii irratti qofa ga'uu miti borus nurra ga'a jechuudhaan gadi ba'anii abaaru qaban. Akka dhumaatitti kananitti warreen biraa badiin kuni hundi ummata keenya irra ga'ee ummanni keenya qalame ummanni keenya dhiigni isaa dhangala'ee ummanni keenya qabeenyi isaa diinagdeen isaa barbadaa'ee gubatee ummanni keenya sammuun isaa badii irra ga'ee caalar abbaan isaa haati isaa obboleessi isaa isa fuulduratti hoggaa guduu eddamu hoggaa ajjeeffamu ilaale odoo jiru gadi ba'anii har'a immoo maqaa jaarsummaati maqaa abbaa biyyummaati maqaa nageenya fide jechuudhaan mootummaa dhaqanii sammuu jijjiiruudhaaf guyyaaf guyyaadhaan halkaniif guyyaadhaan hojjetan kun muummichi ministeeraa Dr. Abiy akka jedhanitti seera fi heera malee kun gonkumaa boru maal gochuu akka danda'an nutti himanii jiru. Badiin amma ga'e kun gonkuma Itoophiyaa keessatti hojjetamee hin beekamu. Jaarsummaan maaliifidha? Jaarsummaan namni tokko yoo ajjeeffamu nama tokko fi nama tokko jidduutti ni godhama. Tasa yoo du'e, tasa yoo godhame, tasa odoo hin beekin dhiigni isaa dhangala'ee dhiigni isaa gannaqamee yoo jiraate jaarsummaan hin jira ni beekna. Itti amanna akka amantaa ortodoksiitti iyyuu. Itti yaadanii magaallenii fi baadiyyaawwan Oromiyaa keessa jiran odoo yokkuu wanna tokkoyyuu hin godhin ortodoksii qofa filatanii maqaa isaanii waraqaa irratti gadi fidatanii abaluu fi abalu han ajjeeffamu abaluu fi abalu kan qabeenyi isaa saamamu abaluu fi abalu kan fannifamu abaluu fi abalu kan iji isaa badu jedhanii itti yaalanii karooraan warreen dhufan kana jaarsummaadhaan gonkumaayyuu gadi fiduun hin danda'amu. Maaliif itti yaadanii dheengadda ajjeechifamanii maqaa jaarsummaatiin jala dabarree turu. Waggaa 15 keessatti maqaa jaarsummaatiin Itoophiyaa balleessuun guyyaadhaa guyyaan itti dabalaa dhufe. Har'a kan agarre kun garuuyyuu ummannu gadi ba'ee Arsii irratti abaaraa jira. Ummannu gadi ba'ee Baalee irratti abaaraa jira. Ummannuyyuu gadi ba'ee Shaashamannee irratti abaaraa jira televezyiinii irratti akka agarru. Abbootiin amantaa musliimaa, abbootiin agadaa, abbootiin amantaa ortodoksii fi amantaa adda addaa taate haalli kun yaraadhaa. Ijoollee keenya irratti ibidda gadi buusaa, ummata keenya hin ceesisu, aadaa keenya balleessa, biyya keenya akka Sooriyaaf akka Liibiyaa godha. Har'a ajjeeffamuun bal'isanii darbuun ni jiraata ta'a. Borummoo akka ajjeeffamuun hin jiru. Warri ajjeeffamu kunis abbaan isaa akka du'e kanatti nafu dhiiga biraa nutti fida. Waan kanaati seeraa feeraan hoo achi gadi barbadaa'e seeraa fi heerri yoo ummata kanarratti murtii murteesse anirree boru kanarra nan ba'a jedhee gadi dhufee badii akka hin hojjenne waan godhuuf seera feeran malee badiidhaan akka hin godhamne kuni itti yaalamuu itti xinxaalamuu qaba. Maqaa ushumeedhanii jaarsummaatiin wal goyyoomsuun gonkumaa hin barbaachisu. Keessattuyyuu kan cimsinee dubbannu warreen wara alaa kana jirtan, warreen maqaa Oromootiin daldaltan, warreen sobdan, warreen biyya Oromiyaa bittinneessitaniituma as teessanii warreen Gibxi wajjin dhaabbattanii biyya keenya bittinneessitanii isin bashannanaan jiraachuuf yaaddan gonkumaayyuu isiniif hin ta'u. Gonkumaayyuu kun falaffidu. Gonkumaayyuu kun Oromoo bilisa hin baasu. Gonkumaayyuu kun ummata keenya hin ceesisu. Ummanni keenya garaa leeffessaa boru walitti ba'aa badii keessanirree gadi ba'ee abaaraa jira. As teessanii daawun Itoophiyaa kan jettan borus ilaa kan itti dhuftan paaspoortiin keessan paaspoortii Itoophiyaati. Paaspoortiin keessan Itoophiyaa jedha. Sobdanii balaa siyaasatiin dhufna kan jettan har'a akka jenosaayidara taatan. Har'a akka amantaa kiristaanaa balleessitan mootummaan Ameerikaa irraa isin beekaa jiru. Amantaan keessan, hojiin keessan ortodoksaa kiristaana addunyaarraa balleessuuf akka kaatan Ameerikaanuu isin beekaa jira. CIA, FBI isin beekaa jira. Ragaan keessan isaan harka jira. Hojiin har'a hojjettan addunyaarratti ifa ba'aa jira. Badiin har'a balleessaa jirtan kun dhiigni obboleewwan keenya, dhiigni haadholii keenya, dhiigni abbootii keenya isin irratti illee
badii guddaa akka fidu ilaalaa. Biyya kana keessatti sobdanii waraqaa ragaatiin jiraataa biyya kanaa paaspoortii biyya kanaa argattaniirtu. Duubatti hin deebi'ama laala. Wanni isiniif hin galle maaliin achi baatan yoo jedhamtanii har'a isin Alshabaab fi Alqaayidaa wajjin warreen nama ajjeesu wajjin akka jiraattan ifaan ifatti ofirratti raa misikirii kennaa jirtu isinu. Of abaaraa jirtu. Biyya kanaa of barbadeessaa jirtu. Tokkoon san keessaniin viidiyoodhaan sagaleedhaan wanti isin hojjettan hundi ragaadhaan qabamaa jira. Boru ni gaafatamtu biyya kanatti iyyuu. Homeland Security wanna isin gallakkisu isinitti hin fakkaatin. Nu irree dhiiga obboleewwan keenya akkatti wanna dhiibnu isinitti hin fakkaatin. Warreen civil society irree warreen mirga namaatiif morman irree isin wanna isin gallakkisan isinitti hin fakkaatin. Har'aa iyyuu dandeessan boru faltii obboleewwan keenya geessan isintu kaffala. Waaqayyo immoo kana caalatti dhiiga obboleewwanii keenyaaf ni morma. Waaqayyo isaaniif ni lola. Waaqayyo isaaniif ni dhaabbata. Badiin kun immoo akka addunyaa keenya irratti ifaan ifatti ba'ee obboleewwan keenya dhiigni isaanii ifaan ifatti addunyaa irratti akkamitti akka dhangalee ifaan ba'aa waan jiruuf of eegaa jennaan. Ammas badii keessan biyya bittinneessuuf gootan kan. Badii keessan Oromoo hammeessuuf gootan kan. Badii keessan Oromoo gara laafeef akka addunyaan abaaru. Oromoo akkatti nama ajjeesa, akkatti nama qalaa, akkatti nama gudeeda, akkatti qabeenya balleessaa jedhamee akka abaaramu gootan kuni gonkumaayyuu ummata Oromoo kan madaalu miti. Gonkumaayyuu seenaa fi heera ummata Oromooti miti. Isinis ni baddu. Ummanni Oromoo garuu ummata gara laafeessa ta'uusaa addunyaa irrattis ni ibsina. Isin badiin amma hojjettan kun lubbuu keessanitti deebitanii akkamitti xinxaaltanii ilaaltan sammuun keessan madaalamuu qaba. Of madaalaa, of ilaalaa. Ifaafifatti rakkoon isin uumtan kun isin akka boru nyaatu. Boolli isin har'a qottan kun akka isin keessatti awwaalamtan gonkumaayyuu shakkinaa hin jedhaa. Galatoomaa Liqatu Gahaan, galatoomaa Dooktar Dhaabaa. Ishee galatoomaa abbaa. Liqatu Gahaan kan itti dabaltan hoo jiraate meetti fufaa? Kanan itti dabalu maalinni biyya tokko keessatti mootummaan hojiin isaa maalinni seera mootummaa, seera biyyattii kabachiisuu, naamusa eeguu, wanti rakkoon tokkollee hoo jiraate transparent ta'ee uummata isaa beeksisuudha. Wanti guddaan kan biraa biyyattii keessa jiraatanii gibira itti gabbaranii kan jiraatan biyyattii kan wantoota adda addaatiin gargaaru uummata sabaa fi sablammoota biyya san keessa jiraatudha. Mootummaan namoota kana yookiin immoo sabaa fi sablammoota biyyattii keessa jiran seera kabachiisu federaala qaqqabee calqabee hanga ganda ga'utti wal beeku'aan tokko ta'uutiin nageenya uummataa eegu. Rakkoo amma biyya keenya keessatti qaqqabe kana gubbaarratti yommuu ilaallu specifically dakaa gandarraa eegalee hanga mootummaa federaalaa qaqqabutti wanta akkanaa kana arginee jirraa yommuu jennu yommuu iddoo tokko tokkotti caccabu ni argina. Seerri yommuu cabu, seerri yommuu gatamu ni argina. Isa kana qofa osoo hin ta'in mootummaan qarshii kaffalaa fi mindaa ji'aatiin kaffalaa fi nageenya uummataa, nageenya sabaaf sablammootaa akka eegan kan taasisan federaala calqabee hanga naannoo kan jiranitti security yookiin immoo nageenya qaamni nageenyaa kanneen kana gubbaarratti rakkoon guddaan waliin ta'anii kana rakkoo dhufe kana ofirraa ittisuu yookiin immoo uummata isaanii eeguu kana gubbaa eegurratti rakkoo guddaatu mul'ate. Maaliifini
Shaashamannee keessatti wanta ta'e ageenyeerra. Naannoo Arsii keessattis wanta ta'e ageenyeerra. Maalinni kunis bulchiinsa magaalaa yommuu gaafataman ani kana hin beeku, hin ajajamne. Bulchiinsa mana nageenyaa yookiin immoo poolisiitis yoo gaafataman uummanni yommuu iyyu qaamallee mana taa'ee jiraatu yookiin poolisiillee guyyaan isaa hin taane kan mana jirullee guyyaa hojjetee halkan mana rafaa jirullee yoo jiraate waamanii magaala san nageenya akka eegamuuf taasisuu osoo danda'amu mirga kanas odoo qabaatanu kana hin taasisne. Ani hin beeku, hin ajajamne kan jedhu ture. Kanaaf kun akkuma jiruun ta'ee raawwate yommuu naannoo mootummaa naannoo Oromiyaa gubbaarratti yommuu ilaallu rakkoon kun erga uumameen boodatti calqaba gubbaarratti rakkoo kana furuudhaaf qaama mootummaa naannoo iddoo san jirudha. Fakkeenya Shaashamannee yoo ta'e naannoo Shaashamannee qaama mootummaa jiru santu furuu qaba. Humna isaatii ol yoo ta'e kominikeet gochuu qaba kara naannootti. Naannoo humnaa ol yoo ta'e kara federaalaatti kominikeet gochuu qaba. Kanneen kun immoo guyyaa 2 guyyaa 3 buluu irra hin jiraatu. Yoo rakkoo uumuudhaaf yookiin immoo rakkoo sun akka qaqqabu diriirfamuu baate gaaraa calqabee gadagaatitti. Kanaaf rakkoo qaqqabeef naannoon mootummaa yookiin immoo kan naannoo Oromiyaallee ta'uu danda'a, federaalaallee ta'uu danda'a. Rakkoo uumame saniif dafanii raatanii hiika kennanii fi yommuu jennee gaafanne deebisaa hin kennamnedha. Hin kennamne. Guyyaa 2, guyyaa 3 namni du'aa ture. Halkan gubaa bulanii, halkan ajjeesaa bulaniit guyyaallee itti fufani. Qaamni mootummaa kana akka hin taasifne taasisuu hin danda'u ni danda'a. Garuu itti xiyyeeffatamee ittiin hojjetan. Kanaaf mootummaan caasaa isaallee ilaaluu qaba. Caasaa isaanii ilaaluu qabu. Mootummaan naannoo Oromiyaa yommuu uummanni achi du'aa jiran naannoo bulchiinsa godinaatitti bulchiinsa nageenya godinaatitti informationii dabarsuudhaan humna illee yoo barbaadan humna itti laachuudhaan akka badiin hedduun irra hin qaqqabne naannoo san gubbaarratti magaala san adda addaa rakkoon irratti qaqqabame kana gubbaarratti rakkoon akka hin qaqqabamne taasisuu hin danda'ama. Taasifamee humni kennamee hin kennamne. Kanaaf haala kanaatiin iddoo kamitti rakkoon kun uumame kan jedhu caasaa isaallee keessa deebi'ee ilaaluu qaba kan jiru qaba. Kan biraa mootummaa federaalaati. Mootummaa federaalaa calqaba gubbaarratti akkan kaasette mootummaan eenyusaa guddaan irratti sirriitti hojjetamuu qaba kan jedhu nageenya uummataa gubbaarratti nageenya uummataati. Nageenya uummataa jechuun immoo nageenya biyyattiiti. Nageenya uummanni hoo qabaachuu baate biyyattii keessatti nageenya hin jiraatu. Wantoota adda addaallee biyyattii san keessatti raawwachuudhaaf hin danda'amu. Kanaaf inni guddaan sirriitti irratti hojjetamuu qabu. Sirriitti mootummaan xiyyeeffatee hojjechuu kan qabu nageenya gubbaarratti. Naannoo federaalaatti calqabee hanga naannoo waan adda addaatitti achi kaasee immoo godinaaleetti godinarraa kaasee ganda aanarraa ganda hanga ga'utti haala kamiitiin diriirfamee jira nageenya kana eegsisuudhaaf. Maaltu jalaa lo'aa jira? Maaltu jalaa badaa jira? Haala namoonni achi keessa jiraatan sun immoo ilaalchi isaanii maalinni? Siyaasa adda addaa qabaachuu danda'a. Ayidooloojii qaama rakkoo uummata gubbaarratti qaqqabu immoo siyaasa adda addaa adeemsisuu keetiin gara ta'uun sirra hin jiraatu. Gara ta'uun sirra hin jiraatu. Biyya keenya keessatti siyaasa hedduutu gaggeeffamaa jira.
qaamolee siyaasaa baay'ee jiran. Qaamoleen siyaasaa hedduun kun nageenya uummataa gubbaa irratti tokko ta'uu qaba. Kan mootummaa tokkoon bulaa jiru kana keessatti qofa odoo hin ta'in jechuu kooti. Kanaaf jalqabee gandarraa jalqabee amma federaalaatti caasaawwan jiran sun waliin ta'anii tokko ta'anii deemuu gubbaa irratti baay'ee rakkoo jira. Erga rakkoon qaqqabe immoo mootummaan deebiin inni kenne maalinni? Deebiin inni kenne maalinni? Deebiin inni kenne ammas gadi baanii rakkoo qaqqabe uummataaf ibsuu gubbaa irratti baay'ee hanga eegamanii gadiidha. Hanga eegamanii. Han ibsame baay'ee uummata kana kan waliin simanne namoota du'een qabeenya barbadaa'een kan waliin simanne callisanii jiran irra caalan isaanii. Tokkollee haasaa takkallee kennuu hin dandeenye. Namootallee ayii jajjabaadhaa nutillee kana ilaalaa jirra. Haala kana furaa jirra. Eenyutu kana raawwachaa akka jiru bira qaqqabne yoo sirriitti mirkaneeffanne isiniif ibsinaa kan jedhullee miidiyaawwan adda addaa gubbaa irratti sirriitti gadi cabsanii yoo dubbatan argine irra caalan. Kan honja'u dhibba keessaa dhibbatti hin taasisne jechuu koo miti. Kan sirriitti naa hubatamuu qaba. Gahaa miti namoota du'e qabeenya barbadaa'een nama buqqa'een yoo waliin simannu gahaa miti. Baay'ee gahaa miti. Namni har'allee bu'aa jira. Har'allee qaamni mootummaan nu gaafachuu dide jecha bu'aa jira. Har'allee waraqaa barreessanii raatanii boru ni duutu jedhanii balbala isaanii gubbaa irratti maxxanfamaa jira. Warra hafellee warreen kanaaf mootummaan maalinni kan inni yaadeef isiniif jirra jedhanii kanan boodatti hin duutanii nuti eeggamsa isiniif taasisna jedhanii otoo jedhanii namoonni kunillee hin bu'anii turanii namuu qaqqaballee hin jiran. Kan biraa rakkoon inni guddaa yeroo ammaa kana biyya keenya keessattis babal'achaa kan jiru COVID vaayirasii COVID baay'ee haala eegamaa hin jirreen daddarbaa jira. Manneen amantaa Ortodoksii keessatti buqqaanii lafa isaaniitirraa qabeenya mana isaaniirraa buqqaanii iddoo tokkotti waliin qabamanii jiran kara 3,365 kan ta'an uummanni walitti sassaabamee jira. Mana amantaa tokkotti yookiin iddoo tokkotti dunkaana tokko keessatti. Vaayirasiin kun immoo eenyusaa qaama tokkotti darbuu social distance gaara gubbaarraa jedhamaa jira. Warreen kanaaf maaltu yaadame? Wanti mootummaan taasiseef jira. Wanti inni deebiitti kenne jira. Hoo jiraate immoo uummataa odoo ibsanii hoo? Uummataa ibsuu hin danda'amu. Namoonni karaa adda addaa jirullee namoonni achi jiran haala akkanaatiin jiru. Warri raahatillee koovidii kanaan akka hin dhumne taasisu mana amantaa wajjin waliin ta'u, mootummaa federaalaa wajjin ta'u, mootummaa naannoo wajjin, godinaalee fi aanawwan kun waliin ta'uutiin namoota hafan kanallee dhibee kanaan akka hin dhumne taasisuu irratti hojiin hojjetamaa jiru gahaa miti. Kanaafuu ani federaalattis ta'ee naannoo irratti namoonni jiran hojii gahaa raawwachaa jiru kan jedhu hin qabu. Galatooma abbootii keenya. Uummanni Itoophiyaa biyya alaa magaalota adda addaa keessa jiran hiriira nagaa gochaa turan. Garuu rakkoowwan mana amantaa Ortodoksii fi amantoota ishee irra ga'e baay'ee kan balaaleffatu hin argine. Mee waa'ee kanarratti maal jettu? Galatoome Dr. Dhaabaa liqa dhugaan akka gaariitti nu ibsanii dhugaan an turre ilaalu hiriirriwwan adda addaa godhamee jira addunyaa keessatti magaaleen adda addaa keessatti miidhaan uummata Ortodoksii irra ga'e
odon balaaleffamin miidhaan mana amantaa ortodoksii gubachuu luboota ishii dhabuu ijoollee ishii dhabuu odoo akka gaariitti hin balaaleffatamin daandii biraa qabachaa jira. Maaliif inni ummanni ni dhaare natti fakkaata. Aarri sun immoo kaayyoon nu itti baane iyyuu hin beekamne jechuudha. Kuni guutumaan guututti religious based genocide dha. Genocide jechuudhaaf wanti ifaan ifatti nutti agarsiisu tokko hin jira. Nama ajjeesuun yookaan immoo ummata tokko barbadeessuun yookaan immoo ummata tokko akka hin jiraan mallattoo argaman amantaa isaatiin nama ajjeesuu gudeeduu wanna inni qabu saamuu akka baqatu gochuudha. Akka baqatu godhamee jira ummanni keenya akka gudeedamu godhameera gudeedaniiru akka dhiigni isaa dhangala'u godhaniiru akka hoolatitti qalaniiru ilma namaa fannisanii jiru gubanii jiru ija isaa keessaa baasanii morma irraa muranii gurra irraa muranii qirca godhatanii jiru. Ummanni keenya genocide irra ga'ee odoo jiru ortodoksummaa ta'uu isaatiin qofa amantaa isaatiin qofaan isa kana ilaallu. Kan ilaallu maal inni isa addaati. Inni kun rakkoo tokko maali nuyi iyyuu hin dandeenye. Abbaan manaa yoo hin iyyini ollaan dhufee birmachuu hin danda'u. Abbaan manaa sinodosni keenya bara ji'a tokkoon booda dhaqee akkam jirtan jechuudhaaf. Abbaan keenya eebbifammaan abbaa Henook hoggaa iyyen abbaa Yoosef eebbifammaan abuna Yoosef kan baalee hoggaa iyyen namni biraan dhageenye eenyuyyuu dhageenye. Nuyi dubbachuu hin dandeenye. Warreen ortodoksii taane warreen badiir nurra ga'e warreen manni keenya gubate warreen obboleewwan keenya qalaman warreen haadholliin keenya gudeeddaman obboleettiiwwan keenya gudeeddaman warreen qabeenyi ummata keenyaa saamame luboonnii fi eebbifamtoonni hargasii sinodosaa kaasee haga gandaatitti warreen jirru hiyyuu hin dandeenye. Waan kanaatiif namni nu mirmatu hin jiru. Inni guddaan isa kanaadha. Abbaan qabnu jechuurree ni dandeenya jechuudha. Amma gaa ilaallu bar badiin kun maal innidha. Namni erga du'e ji'a tokkoon booda ani lakki warra du'aa abbaa keetiitan dhaga'uu dhufa jechuun kuni dhugumatti ifumaan ifatti gaa ilaallu kuni seeraa miti heeraa miti. Kuni badiidha. Abbootiin keenya irra itti yaaluu danda'u. Itti yaaluu xinxaalu. Mooxa irratti manni maskiidaa gubate jedhamee barreessa sinodosii duraan dursee musliimni odoo wajjin dhaqqabin kan dhaqqabe mana amantaa ortodoksii keenya. Ummanni keenya hoggaa qabeenyi isaa barbadaa'u. Hoggaa saamamu, hoggaa gudeeddamu, hoggaa ajjeeffamu, hoggaa fannifamu. Maaliif ilaaluu hin dandeenye hoggaan jedhu anum turree sammiin kiyya baay'ee tokkotti na miidhameera. Ummanni keenya badiin irra ga'e kana maaliif abaaruu dhiibne hoggaa jennu nuyi Itoophiyummaatu nutti dhaga'ama. Nuyi jarreen kaan akka isaan hin gadine wajjin ba'uu aadaa keenya amantaa keenya obboleessi keenya hoggaa gaddu wajjin gadduun akka kitaaba qulqulluutitti dhugaadha. Garuuyyuu obboleessi keenya hoduu hoo musliimni yoo miidhamu qofaa namni biraan miidhame hoggaa jedhu qofaa manni keenya hoggaa gubatu maal laalla. Inni kun baay'ee tokkotti nama gaddisiisa. Waan nuyi nu mirmadhaa jennee hin iyyineef namni biraa nu mirmachuu hin dandeenye. Hiriirruyyuu keenya fakkaachuu hin dandeenye. Maaliif soogidda abbaan akka soogidaatti hin ilaalle maal dhagaan achi bittinne sayidhaa kitaabni qulqulluyyuu. Amoolee ta'uusaa kan beeknu yoo amoolee ta'eetuma qotiyyoo dura dhaabne xiqimti irratti hoggaa marga akka nyaatu goone yoo irratti bittinneessine soogiddeetti jedhee nyaata malee yoo dhagaa ta'e bar achi gadi darbinaa miti. Akkasitti goone ilaalle ummata keenya. Kabaja nuyi hin kennineetiif namni biraa nuuf kabaju waan hin dandeenyeef hiriirrawwan keenya amma ilaallu kuni badii nu gooneni. Hiriirri akka kan keenya fakkaatu goone waan kanaatiif.
Inni lammaffaan kaayyoon hiriiraa kaayyoo siyaasaa qabateera. Siyaasni nu miidhaa jira. Siyaasni nu ajjeesaa jira. Siyaasni nu barbadeessaa jira. Siyaasni Addis Ababaa bittinneessinee ilaalchifne jedhanii bar nutti akeekaa jiru nu doorsisaa jiru ture. Isuma san godhan jarichi. Warreen Gibx irraa, warreen Ijipt irraa, warreen Misir irraa qarshii argataniin biyya teenya miidhanii Addis Ababaa barbadeessine jedhanii badii guddaa gochaa jiru. Qabeenya fi lubbuu obboleewwan keenya nurraa saamaa jiru. Nu qanqaalaa jiru. Tooftaa adda addaa fayyadamanii qabeenya uummata keenyaa barbadeessaa jiru. Kan abduudhaaf nuyi gadi hin baane siyaasni iddoo guddaa qabatee badii fi miidhaan uummata keenya irra ga'e immoo badii guddaa akka hin qabanne godhe jechuudha. Isa kanaan maal nuyi fuuldura dhaabbachuu qabnaa jiru. Luboonni biyya alaa jiru. Dhaabbattoonni yookaan immoo eebbifamtoonni biyya adda addaa jiru. Gadi baanee odoo mormulee abaarree turre uummanni nu duukaa bu'aa ture. Amma maali? Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos yogguu dubbatu akka duuka bu'aan Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 15 irraa kaasee nutti himetti ani hoolota kiyya nan beeka sagalee kiyya na dhaga'ani na duukaa bu'ani ani isaan fuulduran deema maqaa isaaniitiin waama isaanis sagalee kiyya na dhaga'an jedhe. Har'a nuyi fuuldura ba'uu hin dandeenye sagalee keenya dhaga'uu hin dandeenye uummanni. Maaliif sagaleen keenya sagalee uummata keenya nu duukaa akka bu'an godhuu miti. Sagaleen qabnu nuyi har'a saayilentii taaneerra. Uummanni keenya nu duukaa bu'uu hin dandeenye. Nuyi immoo tiksee isa dhugaa ta'uu hin dandeenye. Dhugumaan dhugaatti haasa'uudha. Ani tiksee isa dhugaati. Hoolota kiyya nan beeka, hoolonni kiyya na beeku. Sagalee isaanii nan beeka, sagalee kiyya na beeku. Sagalee kiyya hoggaan isaanitti dhageessisu, sagalee kiyya dhagaanii na duukaa bu'an jedhe. Ni waan fuuldura baanetu. Hiriirri kun hiriira keenya akka ta'u waan hin gooneef hiriirri kun ortodoksawaa fakkaachuu hin dandeenye. Warreen duuka bu'aniif sagaleen keenya waan bahee hin ilaallamneef dhugaadha. Hiriirri kun kan keenya fakkaachuu hin dandeenye. Ani nan galateeffadha warreen hiriira bahee kanaaf. Odoo nu isaan dura buunee isaa fuuldura naannofnee daandii isaaniitti hin agarsiisin aaruma isaan qabanii jaalala biyyaa, jaalala amantaa, jaalala obboleewwanii fi haadholii keenyaaf qabanii dhiigni obboleewwanii fi haadholii keenya dhangaleessan dhiiga dhugaati jedhaniitu ba'uu isaaniitiyyuu baay'ee tokkotti wanni hin galateeffamudha. Garuu maal gochuu qabna waggaa inni ammaa ni fuuldura baanee obboleewwan keenya akka nu duukaa bu'an akka sagalee keenya dhagaan goonee hiriirri kun iyyurree akka hiriira gaarii fakkaatu gochuu qabna. Inni lammaffaan hiriira mormitoota keenyati. Mormitoonni keenya akkan duratti dubbadhetti ashabbaariiwwani jenoosaaydaroota. Mormitoonni keenya Alshabaabii fi Alqaayidaa wajjin warreen hojjetan. Mormitoonni keenya obboleewwan ISIS warreen nama qalu as gadi ba'anii biyya kanatti irree warreen adiitirree warreen adii siyaasalittirree kan godhan warreen adiitirree ni rukutu ni miidhuu dhiiga dhangalaasu biyya kanatti irree. Mormitoonni keenya kaayyoo keenya ortodoksawaa ta'e san nu harkaa saamanii iyya keenya nu harkaa fudhatanii obboleessa keenya Hacaaluu isa ortodoksawaa san ajjeesanii ortodoksii addunyaarraa barbadeessuudhaaf ortodoksii Oromiyaarraa barbadeessuudhaaf ortodoksii Itoophiyaarraa barbadeessuudhaaf hojii hojjetan san dhoksuudhaaf addunyaa irratti wanneen isaan ilaa yaraa ta'e wanneen isaan isa dhugaa ta'e san dhoksanii isaan yaraa yaada hamaa kana nutti gadi fiduu waan barbaadaniif mormii dangari dhaabbatan. Waan kanaatiif isaan waan mormaniif hiriira irratti ba'anii morma waan agarsiisaniif ummanni keenya ortodoksiin du'e manni ortodoksii miidhamte qabeenyi diinagdeen ortodoksawaa ta'e miidhame gudeeddamne awwaalamne fannifamne mormi keenya nurraa murame jedhee akka hin dubbanneef mormii isaaniif gaafii isaaniif deebii deebisuudhaaf isaanii wajjin mormu sun hiriirri akka ortodoksawaa fakkaanne godheera. Kanaatiif
kaayyoon isa lammaffaa isa kana. Isa sadaffaan namoonni tokko tokko immoo kaayyoo isaanii qaban warreen hunturree wayyaane ta'an dhugumaan dubbannaa warreen biyya morman warreen biyya ni bittinneessineedhaan warreen bilisa Oromiyaa ni ibsineedhaan irree kana keessa seenanii akka ortodoksawaa fakkaanne akka ummanni keenya wanni isarra ga'e sun ifatti hin baane wanta adda addaa gadi fiduudhaan akka hiriirroonni adda addaa addunyaa keessa jiran ortodoksawaa fakkaatan fakkeessine akka irraanfatamu gochuudhaan badii adda addaa hojjetan jechuudha. Waan kanaatiif isa kana walitti yaadnee warreen lubbadhaan deeggaraman warreen muddamtootaan deeggaraman warreen manneen sanbataa adda addaa keessatti hojjetaniin deeggaraman warreen koree fi amantaa ortodoksii tawaahidootiif dhaabbatan dhaabbilee adda addaatiin hoogganaman ta'ee waa'ee keenya ibsuu qaba jedhee yaada. Waan kanaatiif wanneen amma kana dura kaanisa kanaatiif kan keenya fakkaachuu hin malle jechuudha. Waan kanaatiif akka kan keenya fakkaatu akka malu immoo nuyi hojii kana hojjechuu qabna jedhee yaada. Galatooma abba. Galatooma ani Malaka Gannat galatooma baay'ee ani kana gubbaarratti maalinni kara lamaatiin osoo ilaalle tokkoffaa akka biyyaatitti osoo ilaalle akka biyyaatitti qaamni kamiyyuu haa du'u qaamni kamiyyuu qabeenyi isaa jalaa barbadaa'u kan raawwatame biyya keenya keessatti biyya Itoophiyaa keessatti biyya kana keessatti immoo aadaa qabna keessumayyuu akka aadaa Oromootitti haala kamiitiin namni tokko gaddi yoo irra qaqqabe haala kamiitiin ibsachuu danda'a yommuu jennee ilaalle keessatti guddanne waan ta'eefuyyuu haala adda addaa qaba. Kan biraa akka amantaatitti yommuu ilaallu akka amantaatitti kan du'e hordoftoota mana amantaa ortodoksiiti. Qabeenyi kan jalaa bittinnaa'e kan jalaa gubate hordoftoota amantaa ortodoksiiti. Kanaafuu biyya alaa keessatti hiriirrawwan adda addaa taasifame kana ibsaa'ee yommuu jennu tokkoon isaayyuu hin ibsu. Tokkoon isaayyuu maaliif yoo jettan tokko gubbaarratti ilaalaa naannoo Awurooppaa gubbaarratti hiriirawwan nagaa ba'ame gubbaarratti yommuu ilaallu sirbi adda addaa banamee namoota adda addaa sirba isaanii bananii ittiin
Malim fakifamta Lukudanis molinis Ati kulkuluda Uftan si filatif Akata tufada Lukudanis molinis Ati kulkuluda Uftan si filatif
ቅዱስ